Eenyu? Baay'ee ultanii. Akkam jirtu? Dhuftanii? Dhufeera. Beellamaan dabarsee laata? Hin dabarsine kottaa ta'a. Tole. Ta'a. Akkam jirtu? Naguma. Nagaadha. Fayyuma kaa? Fayyuma. Nagaattumii? Nagaadha. Hin fageessine suma ta'u. Tattabe ofii. Beellama waan hin dabarse siitani. Lakki hin dabarsine. Yeroo dhumaan dhuftani. Yeroo dhumaan dhuftani. Bunanne. Bunanne sirrii danfisaa kaa. Ma homtuu rakkinni hin jiru. Dhiita adabbu. Homtuu rakkinni hin jiru. Adabbu. Engeddabe akkuma isiin baateen be ati dhufte. Eenyuun? Haadha manaa keessee miti isiin amma asii kaate. Isin bira dhufteemu? Dhufteeti tokko naa da'uu diddee tokkitti qofa naa deessee naa dabaluu diddee jedhee galgalaa ganama na qoccolaa. Kottumee dubbii kana naa laali jettee na waamte. Immoo namni nu bira taa'a. Ana bira rakkinni hin jiru. Inni sanyiin isa haphiidha. Kan koommoo sanyiin akka mixii kan baay'atee jedhe inni nu wareegaan dhalatame. Anaan akkana jetti? Maarree. Anaa sanyii haphiitii inni wareegaan dhalate jetti? Ishiitu kana jedhee na hamata? Maarree. Baay'ee waan nama aarsu malee. Eenyu? Obboonni telefoonni isin barbaadaa bunis danfee jira dafaa kottaa jedhanii. Nan dhufa. Anaan akkas jettii miti? Afacha. Bilbilli na barbaada. Nan dhufa. Garamitti danfisu laata? Kanan jedhu. Kinoo kan mula. Ilaalan amala isaanii ilaala. Maal na wayyan jedhe malee. Amma keessuma manatti gatanii bahuun sirriidha? Jaalluma jedhee beebee. Haras kaayee baay'ee. Beeka. Meeqoo. Amachaa buna danfisaan jira. Taa'imee waa tokko natti beekiyyee. Inni hoo. Maal? Maal naan Sayyuma. Kiyya dubbuma. Maal jette seete? Engedda akkuma ati baateen dhufe inni. Eenyuun? Abbaa manaa keetii miti kun. Isin biramu. Naabi akkuma ati baatee dhufe. Dhufee ani abbaan guddataa isiin naa da'uu baattu kan biraa qaba'anii ilma uumeen alaa qaba'anii abbaan guddataa ilmoo isiin tokkittii duwwaa naa deessuse tokkittii qofa naa deessuse ani ilma maal fakkaatu an abbaan guddataa alaanan qaba'anii kanaafuyyuu isiin duruuyyuu sanyii kurupheeti tokko caala da'uun hin dandeessu naan jedhee miti. Ani abbaan guddataa sin hin jenne. Naan jedha. Masaawwan laalee. Eenyu jettanii maqaansa? An abbaan guddataa naan jedha qaba. Maalaan taa'are? Maal eeggattu reessinoo? Maalan hojjedha kaa taa'e? Ani mana kiyyan qabbaneessa jedhetan malee deemee baay'inaan hin jettanii? Kana natti himtaniitiin maalan eeggadha? Taa'ee jechuu fannu. Ani taa'ee jechuu fannuufi. Malee deemi jechuu. Maalan ta'a? Yee guddataa. Amma abbaaba. Akkam jirta? Akkam jirta? Akkam jirta? Intalaku. Akkam jirta? Fayyaadha. Ammaan isin argine. Mee taa'ee intalaku. Taa'ee mee. Afacha ammaan isinii waa. Ilmaa maali jettame? Mee kottuu taa'ee siin jedhee. Taa'ee mee. Mana barumsaatii dhufaan taa'ee. Gaariidha. Abbaa jettee. Yaa gowwaa si duubaani bowwaa jedhe mammaa kan ilaabeeyyu dhagama sana jirtan tokko yaadattu utuu asitti hin galiniin dura. Mana keenya isa durii moo? Na yaada. Bataskaana mana keessan garjallaa jiru beektaayi. Maqaasaa garuu hin beeku malee beeka. Beekta'ee yeroo sanaa nuti ilmoo hin qabnu waaqatu nu dhowwate. Gaaf tokko bataskaana sana dhungachuu yeroo dhaqnu kaartooniidhaan kuftee achi gimbii jalaa argannee fuunee guddifne malee mucaa keenyaa miti ishiinii.
jedhanii akii namatti hin dubbatin. Ani immoo abbaa keetiif haadha kee si qorachuurra hin jira ani abbaan kee. Tankoo haadhaaf abbaa kootiif abbaan beeku. Baay'ee ati saabeessa jarri kaartuuriidhaan gibbii jalaa arganne jedhu ati haadha kootiif abbaa koo jettaa. Anaani. Ammaa tokkos jedhee. Laachuu. Abbaanis moo. Innis. Karaa calluma jedhi ati hin dubbatini. Anu suutaa jedhee si qoradha. Calluma jedhi sila maal jetta hin dubbadhu hin jenne ati sila. Hin dubbadhu. Amma. Amma. Abba. Dhuftee maal jetta sila? Akkas jetti sanyiin isaa haphiidha. Sanyii kootitu wareegaan dhalata. Guddata. Guddata. Haanaay. Guddata. Dhuftee abba guddata. Anta. Lagbaannaa dhuftee? Maa qarqara deemte? Maa fagoo deemtan jedhe malee? Mucaa bakkeedhaa qaba. Mana galakkisi naa bayi. Naaniin jettu. Ana sanyii kiyyatu sanyii kurupheedha. Kanaan na beektan. Mee kanuma natti. Kanuma duwwanatti waan birabbata. Ana siin jedhu. Ana sanyiin haphii kan wareegan dhalateetu ana. Ana kan sanyii kuruphee. Ana tu wareegan dhalate. Sanyii kiyya silam Bilkaan kee kanatti keessatti daakatu. Maal jetti kottume? Maal taate? Maal taate? Maal taate mucaan? Maal jettaala? Maal jetti? Haadha koof abbaa koo miti kaartooniin keessaanii bataskaana jala gibbii jala si argatanii naqsi guddifatannaa jedhe. Oduu ijoollee kan wajjin haasa'uun kana. Rakkinaa guddaatu natti nama Daa'imaa kana hin amaninaasi. Abachaa meesin. Eenyu takkana siin jedhe eenyurraa dhageessi? Namni guddaan eenyu? nama sobni nama guddaa. Tole haa ta'u namni guddaan eenyu? Maqaan eenyu sitti mee? mee kanan gubadha jarana. Kun abbaa abbaatu natti mee. Dubbii daa'imaa dhaga'inaa isin. Hin sobdi. Isaan moo? Amma yeroo mana barumsaa dhagan isaan kaartoonii keessaa bataskaana jalaa si argatanii isin haadha kee miti abbaa kee miti. Abduudhaan asitti dhufe bohuudha. Maal taateen jedhe biyya. Ani kanan jedhu inni bakkeedhaa mucaan qaba. Sila maallan jetta maqaasaa? Maalan beekamu. Si'uun barbaadu kanaaf si'uu barbaadeetii ganamaaf galgala kan si gubuu kanaaf iccitiidha qabadhu. Kunaan jettanii obsa dadhabee kana waxa lamaa jiru. Siin akkana jedhani. Anaan immoo ishiin sanyiisa haphiidhaa wareegan dhalatee siin jettee xamma si hamattee baatee naan jedhani miti. Ani moo? Ati gootu dhaqi ila ulee ala jiru san ulee guddaa san naa fidi kokotteechee caccabsee nama sii gadi ari'a dabbi. Dhiisaa isin harkattan dibadaa dhiisaa. Harka kee balleessi. Baay'ina Maalin jedhe kuniin jedhe. Ilaabee dhufee tani isin araarsaanu